Nageenyi waaqayyo isiniif haa ta'u jirra jirtu hordoftoota keebii qofshaalee har'a gaaffii keessan irratti kan xiyyeeffate viidiyoo gabaabduu isinii qabadhee dhufee jira. Turtii keessan akka xumura viidiyoo kanaatti na waliin gochuun dagatiina. Namoonni chaanala kana haaraa taatan immoo sabiskiraayib godhaa. Miseensa chaanala kanaa ta'a yaada keessan koomentii irratti barreessuu akkasumallee gaaffii qabaatan hiriyoota firoota keessaniif sheer gochuun dagatiina jecha guyyaa 3-4 duraatti TikTok irra short video hojjedhee tureef talbaa fayyadamee sanarratti akkuma isin argitan gaaffii garaagaraa na gaafattanii turtanii keessattuu karaa keessaan immoo yeroo hundumaa maal gootaa rifeensa kee maal fayyadamta dibata akkamii fayyadamta kan jedhu na gaggaafattaniitu. Egaa akkuma asirratti argaa jirtanii rifeensa massaajii gochuu jechuun waan kun waan agarsiisa yookaan immoo tapha wayiif ta'e fakkaata. Garuu kun rifeensa akkas massaajii gochuu akkasitti sukkuumuun baay'ee tokko barbaachisaadha rifeensa keenyaaf. Moisturize yookaan immoo massaajisa jedhamu daqiiqaa 5 aga daqiiqaa 10 jedhu massaajii gochuun quxuxxuriis ta'e shurrubbaas ta'e rifeensa keessan erga hojjettanii yeroo hiiktan waan akka kanaa massaajii kana gochuun rifeensa keenyaaf faayidaa guddaa qaba jechuudha. Kanaaf yeroo yerootti rifeensa keessan massaajii gochuun baay'ee barbaachisaadha. Inni biraanii otoo rifeensa keenya hin miicin duratti osoo miicin duratti dibata nuti fayyadamnu jiraachuu danda'a. Fakkeenyaaf zayituunis ta'a, avukaadoo ta'a, akkuma argitan talbaallee ta'uu danda'a. Otoo miicin duratti miicuuf gaafa jennu wanna tokko fayyadamuutu jiraachuu mala. Ani amma yeroo tokko kokonaatii fayyadamaa otoo miicin dura kokonaat ooyilii jechuudha. Yeroo tokko immoo avukaadoo faan fayyadama. Avukaadoo muuzii fi akkasuma alooveeraa fayyadama. Yeroo tokko immoo akkuma isin argitanii talbaan fayyadama jechuudha. Erga fayyadame daqiiqaa 30 irra tursee booddee nam miicee akkuma durattu isiniin jechaa ture shaambooloo tokko qofatti godhee erga miicee booddee kallattii maal akka shintibeetii keessaa ba'anii qibaatiin ani fayyadamu yeroo ammaa kanatti noormaal baaziliinii fi kokonaat qibaatiidha. Isa sana immoo kam akka ta'e tambileen irra isiniif kaa shoort viidiyoo isaallee TikTok irra isiniif kaa achirraa ilaaltanii faana dhuftanii viidiyoo kana ilaaltanii hundi keessan akka jaallattaniif akka itti fayyadamtanii shakkii hin qabu. Kanaaf egaa kallattii mana kan shintibeetii keessaa ba'anii qibaatii sana walitti meeksii godhee yookaan walitti makee kokonaat qibaatii baaziliinii noormaalii kana walitti makee rifeensa hunduma isaatti dibee seeraan massaajii ergaan godhee booddee waan akkana asirratti argaa jirtan jechuudha. Isin viidiyoo ilaala haasaa kiyya irratti illee xiyyeeffachuu jalqaba haga xumuraa seeraa yoo dhaggeeffattanii itti fayyadamtanii faayidaa guddaa qaba. Isiniin jechuu barbaade kun waan akka kanaa kuni quxuxxurii osoo hin taane bakka lamatti kan micciiramu jechuudha. Ani yeroo hundumaa waan hin hojjetadhu waan akka kanaati kun bakka lamatti micciirama. Quxuxxurii osoo hin taane quxuxxuriin bakka 3 hin hojjetama miti kun bakka 2 jechuudha. Quxuxxurii sana badaa rifeensaaf illee gaariidha garuu quxuxxurii anatu hin jaallatu. Akkasumallee shurrubbaa asii gadi dhahachuu hin jaalladhu. Saniif iyyuu daawwattoota keebeek oofishaalii kana fakkaata viidiyoon irra isiniif qabadhee dhufe gara fuula duraatti immoo akkasuma yeroo yerootti waantan hojjedhu rifeensa kiyyaa waanan godhu kunuunsan godhu akka isiniif sheeruu fi akkan viidiyoo isiniif hojjedhuu fi anaaf illee jajjabina waan ta'uuf isin immoo viidiyoo kiyyaa laayik sheer gochuu akkasuma warri maatiin taane maatii ta'uudhaani gaaffii qabdanillee na gaafachuu dandeessu isiniin jechuun barbaada. Akkasuma namoonni chaalenjii barbaadan sobadhaa uumamadhaa kennaa maalii warri jettanillee chaalenjii hojjechuu warri barbaadan chaalenjii guyyaa 2 wanta rifeensa godhu deebiin godhee viidiyoo hojjechuu nan danda'a waan ta'eef warri chaalenjii hojjedhu si waliin hojjennamee rifeensi keenya jijjiiramuu kan jedhu gaaffii yaada keessan koomentii irratti naa barreessaa. Waliin chaalenjii hojjennaa jechuudha guyyaa 2 ani akka guyyaa 2 isin immoo guyyaa 3-4 ta'a garuu wanta hojjedhu na waliin hojjettu.